Kalee keessan irratti xaxarii yookaan dhagaan uumameera yeroo jedhamu dhageessanii beektu. Kalee ilma namaa irratti akkamitti xaxarii yookaan dhagaan uumamuu danda'a? Xaxarii yookaan dhagaan kalee keessatti kan uumamu xuriiwwan qaama keessaa bahuu qaban jiraatanii garuu otoo hin bahin gaafa hafanidha. Xuriiwwan qaama keenya keessatti hin barbaachisne yeroo baay'ee kan bahan karaa fincaaniiti. Kanaafuu keemikaalonni fincaan keessatti argaman qaama keessaa otoo hin bahin bakka tokkotti yeroo kuufamanidha. Xaxarii yookaan dhagaan kalee kan uumamu. Xaxarii yookaan dhagaawwan kalee kun gosa afur kan jiran yeroo ta'u, gosoota xaxarii yookaan dhagaawwan kalee kana keessaa yeroo baay'ee kan uumaman kaalshiyeem oogzaaleetii fi yuuriik aasidiidha. Namoonni xaxarii yookaan dhagaa kalee kana qaban mallattoon isaan agarsiisan guddina yookaan saayizii xaxarii isaanii irratti hundaa'a. Xaxarii yookaan dhagaan kalee isaanii keessa jiru baay'ee xixiqqoo yoo ta'e mallattoo hin agarsiisanii xaxariin sun fincaan waliin bahuu danda'a. Garuu xaxarii yookaan dhagaan kalee isaanii keessatti argamu sun seentimeetira tokko ol taanaan fincaan waliin bahuuf baay'ee ulfaataadha. Mallattoon beekamaan namni xaxarii yookaan dhagaa kalee qabu agarsiisuu danda'u dhukkuba dugdaa gara gadii yookaan immoo dhukkuba cinaachaati. Akkasumas yeroo fincaan isaanii fincaan dhukkubu, halluu yookaan kalariin fincaan isaanii dhiiga makachuu fi foolii badaa godhachuu. Akkasumas ol siin cabsuu barbaaduu fi ol siin cabsuu, fincaan amma siin qabuu fi siin gunnuudha. Namni tokko mallattoowwan amma isinitti hime kana qabaate gaafa gara mana yaalaa deemu sakatta'insi yookaan mirmaraawwan garaagaraa ni godhamaafi. Isaanis sakatta'insa fincaanii, sakatta'insa dhiigaa fi sakatta'insa altiraasaawundiiti. Sana booda saayizii yookaan guddinni xaxarii yookaan dhagaa kalee keessanii baay'ee xixiqqoo yoo ta'e bishaan gahaa ta'e akka dhugdanii fi dhukkubbiin yoo jiraate immoo qorichi isinii kennama. Garuu saayizii yookaan guddinni xaxarii yookaan dhagaa kalee keessanii baay'ee guddaa yoo ta'e immoo yaaliin isinii kennamu saayitii xaxariin keessan jiruu fi guddina isaa irratti hundaa'a. Xaxarii yookaan dhagaa kalee ofirraa ittisuuf wanti isin gochuu qabdan guyyaa keessatti bishaan qaama keessaniif gahaa ta'e dhugu, nyaatota ashaboo fi sukkaarichi baay'ate hir'isuu fi furdina qaama keessanii fayya qabeessa gochuudha. Ergaan fayyaa kun nama baay'ee bira akka ga'uuf yoo dandeessan sheer gochuun irraanfatina. Gaaffii fi yaada keessan koomentii irra naakkaa. Halkan gaarii isiniif haa ta'u.